Fuulduraatti sheer sheer gootanii akka inni jaalala naaf hayyamee bakka murtii guutuu argachuun qaba. Bakka jiruu isaa guutuu ani isaan qaba. Akkamii jiraachuun barbaada. Isaa wajjin romantic dalaguu barbaada bakka fiqirri. Kaleessa immoo namoonni hedduun gaaffiin isin kaasaa turtanii dhugumaan wal jaalattanii siif qananiin akkamii gaaffii ijootti hedduudhaan deemaa ture. Kana immoo adeemsa keessa hubattu. Gara Sihi sirba caqasi morme mormi shubba waaqa si tolche ayyaan kiyya taate si deeyse. Garuu jaartii isaa akka addaan deeman meediyaatti beeksisaa ture. Akka jaartii hin qabne eega beekte booda dubbisuuf yaalte jechuudha. Har'a guyyaan keenya Mooseenni jaalalatu birookiinti Dabreen nutu waliif dhaabalaay Asli gifti baa Ngoli tooyoo ati naaf kaalaay Ani booju teeti kunoo warra keetiin gaalaay. Jirta warri sanyii mootiitii fi hawwiliilleen Hawilii viidiyoo tiyya tunilleen isin bira ga'u silaa warri waa waraabu tuulaadha irrayi warra sanyii mootiitiin soddaa taanee jirra dumaashii bareedduu tana achirraa as fidanne Yaa. aboo manaan naa ga'i gaalaal ababaa isii sanii fi isii fuudhi booda manaan naa ga'i. Ammaan sii gayaa qoy. Qoy wanti dhaabar waan fiidoo jira by the way. Nasroo Amma walumaa agarree. dubbataa turta. Bar argeetiin ture guyyaa kana. Mee dhungadhu ababaa kana. Ee ababaa ni ulatanii bara akkana funyaan jala babaafatanii ulatanii. yaa. Aywa. Oh, si. Wayii. Wallahi maasha Allah. Amee bakka arraan tana arrana tole laa wanni ati godhaa turte hundi arrana tole laa. Mee wallahi jee. Wallahi arrana tole bakka. Gabba'uu qabanii beektan arge. Itti mu'aasi yoo siin jaaladhaa jee kara lama sadii afur isaan illee akkasuma ajandaa jettanii of jirtanii ajandaa miti siireessi dhuguman jaaladhe hedduu takkan jaaladha mucaa kana maal jeetiin isin hima bakka mu'aas gaafa san manguddummaa erganii deddeebi'aa ture garuu hayyamamaan taane inni murtii guutuu garuu idduudhaan kalee eda comment irra viidiyoon eda isinii gallakkisee irratti hayyee rakkoon qabu nikaa mu'aas firraa hiiki malee ani rakkoo hin qabu naan je'e. Deebi'ee arraan tana immoo koomantii jala dhufe sirraa wayyaadha yaa bu'atii naan je'e. Akkami sirraa wayyaadha ati isin duraan yoo namni wal jaalatu isinitti hin tolu bakka dheeyxanii mucaa namaa natti garagalchitanii jechuudha. Ta'ee wanni biraati akkam jirtu sanuma. Kanaafuu ani ammooti dhugaanin jaaladhaa hin fakkeessine. Kan isinin jedhu dammoo gaafa namni nama takka jaalatu maaliif jaalattaa maaliif sii ta'e inni viidiyoo akkasii maalii naammin waa'ee viidiyoo isaa nan galchu. Isin galee hindoo mucaa kana jaalachuun jechuudha. Hedduu wanti itti na kakaasee na jaalachise eeguma viidiyoo isaa sana garee maaliif jennaan romantic mucaan maal jedhee isin hime hedduu takka jaaladheetiin jira. Romantic bakka jaalala akkasii namni akkasii hin jiru Itoophiyaa keessa. Serious jechuudha. Dhiira takka isaanii nan gabsiisu dhiira takka isaanii hin caalchisu. Mucaan romantic beekaa isin dammoo waan akkanaa kana isin bira qaanyiidha waan ta'eef jecha ani naa tahee jira akka hangaatutti anaa filate anaa jaalate onnee tiyyaan jaaladhe keessa kiyyaan naa hayyame. Akka wanni isin na gargaartan yoo jiraatte share share gootanii akka inni jaalala naaf hayyamee bakka murtii guutuu argachuun qaba. Bakka jiruu isaa guutuu ani isaan qaba. Akkamii jiraachuun barbaada. Isaa wajjin romantic dalaguu barbaada bakka fiqir yoo lij ነው. Waliigallee miti. Kanaafuu bakka isaa wajji jiruu tiyya guutuu romantic dalaguu barbaada. Fataa jechuu barbaada. Namoonni Itoophiyaa keessaa dammoo waan akkasii hin beektanii mucaan nama sammuu kutee nama naqee hafaa na jalaa bakka nin jaaladha nin jaaladha share godhaa yoo dandeessan sagalee naa ta'a. Eegana jaalattee abshir borbee dhabduu saboona abbichuu kooshaayini tolfamoona gifti keensiif ta'a hira gootuu na baafadhu mana gaa'ilsiinii morma waliif taana. Ashama akkam jirtu? Akkuma kaleessa waadaa isinii galee egaa waan isin arguu barbaaddan Yaada dila isin nuu kennitan irratti hundaa'e Qananiin bakka isiin jirtu daawuloo goonee finneetti jirra. Kaleessa immoo namoonni hedduun gaaffiin isin kaasaa turtanii dhugumaan wal jaalattanii siif Qananiin akkamii gaaffii jootti hedduudhaan deemaa ture. Kana immoo adeemsa keessa hubattu gara biratti hoggaan isin dabru Qananii gabaabduu maaliif isin jaalamni hedduun akkanatti. Wallahi gabaabduu si soo turan bare naan qixaa alaalaame laa mataa isii anaan qixaa hoggaan isin hin jiru nan amantaniimi Qananiin tana dhaabbattus dheerinas bifas haalas amalas bareedaadha qabdi. Gaafa tokko raajuun maal jedhee sirbe ni beektaa? Jaalallee koo bareedduu yaa durbee jimmaa sirraa naafuu nan dhufa na eegi birriseetuma. Sumaaf akka waan sirbeetti natti fakkaata. Guys, next video waliin laalla. Hagasitti nagaan nu jiraadha. Sihi sirba caqasi morme Mormi shubba waaqa si tolche Ayyaan kiyya taate si deeyse Si argannaan qalbiin gammadde Si argannaan qalbiin gammadde. Wanti naan siif godhu martuu garaan geessu ani siif yaade danuu dandeessu. Heera guutuunis raafata mana. Addis kun beeta mangistii haaraa bar. Garuu immoo nikaa nikaa ta'ee kana guddisan ka haqinarraa qaban nama ganda kiyyaa nama ollaa asiif asiin jiran bitaaf mirga jiran adaadaa kiyyaa eessuma kiyya minaamin hiriyoota kan kee family kan kee guyyaa nikaa jedhanii dhufanii nikaa godhanii ammana kootti nan gala. Bakka namni biraa hin barbaachisu, hoteelli hin barbaachisu, nikaa godhamee qananii beelloodhaan abbaa manaa si waliin nan argaa. Naamin naamin hin jiru. Nikaa kiyya hin argitanii alhamdulillah jedheen post godhaa. Sana booda. San booda miidiyaa irraa waan dhuftu ati naggada keetii fi bakka Laal hin danda'aniifat Yaa. beelloo miti maaliin maaliin iyyuu ka'uu hin dandeenya akka barbaanne isiniif gochuu hin dandeenya garuu hotel sargii naamin hin jiru. Waaw. ይሄ የሚጨበጨብለት ነው። Dhugaa dubbachuudhaaf nama yaada bal'oo nama yaada guddaa sammuu bal'oon deemutu waan akkana yaada. Si galeemi yeroo jireenya amma akka maletti namoonni meeqa rakkatanii jireenya Gobareenti yuma bisingala Ilamuka yuma yalogogo Sinjalande male yama. Akka carraa ta'ee live irratti gatti seenee nagalchee waliin dubbate. Dhagee hojjetaa? Mana isaa. Akka adda ba'e erga baree booda. Hedduu namatti tola, hedduu namatti tola dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Taappii har'a malee guyyaa biraa hojii deemtanii jirtu? Tap tap godha guys malee. Oromoo waliin deemtan? Har'a. Hamza alaa bakka jirru wayii takkaan si garsiisaa qoy Hamza. Amma wal fuu ilillii tana har'a sii kenne guyyaa jalqabaa. Har'a. Mee as ilillii ni laalla as qabime. Oh, hedduu bareeddi wallaahi. Eessa si simate hoo? Eessa si simate? Airportii. Haa isiin na bira jirti mi? Ati xayyaaraan dhuftee? An dalagaadhaaf asin turre. Ishiin Biyya biraa turte? Asuma biyya keessaa garuu. Awwa ati sumaa gadi Dalagaan yaa ture. wallahi wa billahi. Xayyaaraan deemtaa? Xayyaaraan dhuftee? Bakka jirturraa? Makiinaan giseen dirree xiyyaaraatiin fuuluma garre. Okay. Hojii mootummaa qabda jechuudha. No, naggaadheedha. Boolee jirra. Naggaadeenis? Boolee jirra dirree xiyyaaraatiin. Argattan gaa innis naggaadee jabaadha bar mucaan keenya nama bisnisaati ni beektaami. Eh. Yaa intalli. Warri hin beekne illee asumaan akka Akka si jaalatu si ibsee jechuun ililli siif innaan dhumatti amma wal fuudhuuf wal haasofitanii dhimmitti keessanii wal fuudhu. Shanan gibee. Nutis boontu tana fuula jennu kun wanti guutuu leensi fuudha. Dhagee boontu akkasii fuula. Amala gaarii Maal qabdi. jettee? Bifaanis bareedduu akhlaaqas ni qabdi. Maasha Allah amala bareedaa qabdaa taatee jirta. Nama suutee wayii ni beekta. Arabbii nama hamaa Dhiiraan argee jaalattee ni beektaa murti guutuu dura? Yaa garuu ni fedha. Ni fedha jechuun kiyya nama amalli isaanii natti tola. Jaalatta jechuudha. Loqoda isaaniis illee amala isaanii. Uummata isaanii jaalladha. Waan hin godhas garsa. Amala keenya amala argee maalirraa maal maal nurraa jaalattame? Guddummaa fi waan nagaa kanatti Nama namni dhibbi jahaa fi soddomii maal jaha kana jedhama? daawwatu jirtan kuni Amala gaanii ግልጽ ሰው ደስ dhugaa ይለኛል። yoo dubbanne amma guyya sanillee waan dubbannuuf waa'ee dubbii xiyyaa እና fi mo'aa Annantee harargee boona amala waan hedduun jaalatamaa jirtani. dhimma kana silaachise Deebiitu jira. Eenyu jirtaa kanani? Habiibti bira. ያ አመተ ለመ ተይቱን ጅራ ቤታ ድሬዳዋ ነገዳ እና አመተ ለመን ከነ keessa ኦ annama ድሬዳዋችን heerumuu fedha ምናምን jedha yeroo hedduu yeroo hedduu. Heerumuu eegayaatti waggaa wagguma lama dura eeguma heerumuma bultii jaarrachuuf eegayaatti yoo. Obboleettiin kiyya hangafti Harargeetti heerumte. Nama akkasii waliin nyaate. Direedhaa moo Hararii? Direedawaa. Bakka obboleeyyan biraa ni qabdaa obboleettii biraa? Kalaas taatee jirtaa nutis ijoollee Jummaa Abbaa Jifaar hedduu jaalannaa. Isin dhiira keessan illee ni fuunaa. Dhalaa keenyas dhalaa keessanis dhiirtuu keenyaaf nu fuuti bakka wal keessa deemna ammoo bakka taate dubbiin. Sayyee. Ni family boo'inaa dhiiseera. Akkam jirtan kaleessa galgala qannoo akkam fidee dhufu waadaa isinii galee isin ture. So amma qannoon dhuftee jirti yeroo arguu jirtanii hayi dubbisaanii. Filtarii malee dhuftee. Filtarii filtarii malee bareedda by the way. Wallahi billahi. Ati filtarii uffattee filtarii malees like wanni hundi kee ni bareeda. Dheertuudha dhaabbata. Haala fi amala bareedina. Filtarii malee. Filtarii malee ni bareeddi moo hin bareeddu? Guys, copy link, share, tap tap godhame. Wow. Baay'ee baqqaa jiru congratulations. Amma irraa haftanii. Wanta inni kaleessa qaalii galee dagatise itti himu. Amen. Qalabatii si fide. Ililli makiinaa keessa keenyee asirratti hin garsiisuu danda'a. Fidi silkii. Fidi silkii. Fidi silkii. Ililli qofa Naa naa bani. fidde. Ililli qofa naa fidde. Qalabatii musliimaan goonu naan jenne halee asaati. Fidi ni garsiisaa fidi. Viidiyoo ni garsiisaa by the way. Hima. ወይ ቤት አይደለሁም ቦሌ ነው ያለሁት። እኔ እቃውን አስገብቼ ወጣሁ። አሁን መተሽ ነው? ኧረ አይደለም። አይ ጠዋት ነገ እኮ እኔ 9 ሰዓት ነው የምሄደው። አዎ ችግር የለውም። ካልሆነም ደግሞ እኔ በሜክሲኮ መጥቼ አቃብልሻለሁ። አዎ አዎ Waan ati kofalteef beeknee jirra. Wallaahi wayiif hin koflaa. Nama tokko tokko baay'ee ta'u nama gizee yoo uffata bareedaa sirratti arge hinaafuu jira. Dhalaa bareedduu si biratti arge maan hin taane jee hinaafuu jira. Rabbi obsa si haa kennu maan jaalan nama akkasiisaniif. Wanni kana faala lamaan waan maal maal kajoo kana suma jalaan gaggeessita. Ganaa akka inni live kana nagarre. Osuma jireenyi